awwaala garee shororoo keessaa TPLF fi ergamtoota garichaa yeroo dhiyootti gochuuf ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed gara adda waraanaatti duuluun isaanii ni yaadatama. Erga ministeerri muummee gara adda waraanaatti duulanii injifannoon raayyaa ittisa biyyaa gonfachaa jirus kan nama boonsudha. Artistoonni Oromoos awwaala garee shororoo keessaa TPLF fi ergamtoota isaa yeroo dhiyootti gochuuf ogummaa qabaniin akkasumas deeggarsa garaagaraan raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun injifannoo argamaa jiru deeggaraa jiru. Artistoonni Oromoo beekamoo Altaan Dubbisee ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed guyyaa adda waraanaatti nan duula jedhan ilaaluun akka gammadan kan ibsan yommuu ta'u, adda waraanaatti duuluun waraanaa ajajuun isaanii faayidaa guddaa akka qabu dubbataniiru. Kabajamaa muummee ministeera keenya Dr. Abiy gara waraanaatti deemanii guyyaa isaan nan duula goo jedhan nan gammadesi jaalaleen isaan qabu sitti dabale. Deemuun isaanii bu'aa baay'eedha qaba. Namni qe'ee isaanii eegu jira. Ummanni Oromoo jira, ummanni Itoophiyaa kaafeesin jira. Kanaafuu isaan dhaqanii waraana ajajuun kun baay'ee murteessaadha. Maaliif asii gootee ajajaa tokkotti gootee inni sun dubbii gidduutti kutee maal gochaa akkasitti dhufuun ofii isaaniitti dhaquun baay'ee barbaachisaadha. Adda waraanatti muummichi ministeeraa gaafa deemu taa'an ture TV baneetiin sabbar zeenaa jaalla. Ganamuu galgaluu gizee keenya maal dhageenyaa jennee ilaalla waan ta'eef waan adda ta'een dhagee. Muummichi ministeeraa karaa adda waraanaa ofii isaatii deemu murteessa oguu jennee rifadhe. Jara hattuu ammana ofirraa qabuu dadhabmeeti kan inni deemu waan ijoollee natti dhagahame. Tura keessa garuu cimina argachaan dhufee ittiin hin boone akka aadaa Oromootti kuni waan sirna gadaa keessa jiru namni biyya bulchu namni waa hoogganu tokko dura deema mana keessa taa'eetii miti ati deenaaf deemu ka jiru. Wanni inni godhessanii jechuudha. Ni mirkaneesse naboonsi. Gareen shororoo keessaa TPLF diinota alaa waliin ta'uun Itoophiyaa deeguuf fixifachuun isaa ajaa'ibaa miti kan jedhan artistoonni kun gareen shororoo keessaa kun duraan irraa eegalee injifannoo gonfachuuf akkasumas biyya saamuuf tooftaalee sobaatiin akka dhufaa ture ibsaniiru. Haa ta'u malee erga ministeerri muummee gara adda waraanaa deemanii injifannoon argamaa jiru kan nama boonsuu fi injifannoon Itoophiyaa yeroo dhiyoo ta'u kan nama agarsiisu ta'uu himaniiru. Wayyaaleen bara darbee duute juntaan bara darbee rukutamte. Humna hin qabdu maaliin dhuftee nama maallaqaan bituudhaan maal jechuudhaan toftaa biraatiin dhodhokachuudhaan qeesii fakkaachuudhaan kadhataa fakkaachuudhaan nama maal waa bibbituudhaan sobuudhaan waa nama gogowwomsuudhaan dhodhokattee lalaga keessa dhufaa jirtu malee humni wayyaanee hin jirtu. Waan sadii duwwaadha naan jedha warra ogummaa warra raayyaatu naan jedha tokko qotee bulaatti galtee. Uffata qotee bulaa uffattee dhokattee jiraatu qotee bulaa keessaa lammeessa waraqaa eenyummaa sobaa baafattee. Dhokattee achii karaa dhokattee gara adda addaatti faffaca'u sadeessoon dhumuudha. Kana keessatti kabbabanii riiskii hamaa keessa jirti. Eega inni deeme waa hedduutu jijjiirame. Eega inni deeme hattuu hedduu achi keessaa waa balleessaa turte jira. Qaama mootummaa taate yeroo hedduu qabaman argina. Dabratsiyoon Dabra Birhaanitti namoota hedduu qabamantu jira. Iddoo garaagaraatti jechuudha. Ajajoota meeqa. Maallaqaan bitamanii hattuun baalageen bakka hunda jirti har'allee erga inni deeme wantoota baay'ee jijjiirame argina jechuudha. Ummanni Itoophiyaa injifannoo akka yeroo adawaa gonfachuuf karaa hundaanuu raayyaa ittisa biyyaa cinaa jiraachuu agarsiisaa jira kan jedhan artistoonni kunneen awwaala garichaa yeroo dhiyootti taasisuu fuuldurattis deeggarsi godhamu cimeetti fufu akka qabu dhaamaniiru. Waan qabu ofii agabu buleet waan uffatu waan waliiru qaamaan bira dhaqee waraana kana laataafii jira. Ummanni biyya kanaa waan nama dinqulaan har'ati waraana amma kanaa gargaarsa sirraa dhaabbatee karaan sitti cufamee waraana amma kanaati harka kennatta. Ummanni akka hin taane tokko tokkoon qeessaatii baasee waraana alaataafii jira kun waan nama gammachiisu. Goota ka'e bira dhaabbadhu hidhadhu waan dandeessu hundaan cinaa dhaabbadhu hunda caalaa waan wayyaanee nu goote immoo akka hin daganne kanaafuu lafaa kaatee falmachuudha qabda. Abbootiin keenya milishaan teenya. Hedduun warreen umriin kute hundi hogguu ka'anii hidhatanii leenjirra jiran argeetiin ani natti dhagahame. Eessa jirti dargaggoon san hundi moo yeroo isaan dhufanii nu bulchuu fi nu hacuuttee galanitti mataa gadaa daawun wayyaane jechuu qabna. Kaaneef irraa dhowuu qabna. Haa falmadhaan jaalladha. Ministeerri muummee Itoophiyaa erga adda waraanaatti duulan jalqabee hanga ammaatti adda waraanaa garaagaraatti injifannoon argamaa jira.